التهري موتمان إثيوبيا هو جنت تولان وارد دبليو سما أورو موتور با كان أجمع من مرتي ماليسيران على وقوس ديف من الدعارة كيسة تيتوسيا توري حتى تمان أكا غادي لكيسو دابني ميرغو تنموما هومان رايت ووتش غافته موتمان إثيوبيا هو جنت تا بارتي سياسة أورو موتور با سبب سياسة تيف كوبا أجا من مرتي ماليسيران على وقوس ديف من الدعارة كيسة تيتوسيا توري حتى تمان أكا لكيسو هومان رايت ووتش غافته تجرا دالون يا دبليو سما أورو موتور با غادي لكيف من غافته من Abdi Rakaza, Lammi Benya, Mikael Boran, Gada Oljira, Gada Gabbisa, Kennasayana fi Dawit Abdata Katan, Human Rights Watch Ere Tijira. Manni murtiis irra deddeebiin akka hiikaman ajaja dabarsus poolisiin Oromiyaa ajaja darbe diduun qondaalota jaha bara 2020 irraa eegalee Gadaa Gabbisaa immoo 2021 irraa eegalee mana hidhaatti dararaa jiraachuu ibsichi ifoomseeti jira. Aangoonni poolisii namoota siyaasaa mormitoota adda bilisummaa Oromoo himannaa malee hidhaa yeroo dheeraa fi gara jabeessa ta'e raawwachuun sirna haqaa Itoophiyaatti qoosaa jiru jedha Human Rights Watch. Mootummaan Itoophiyaa qondaalota kana tattamaa lakkisuun hidhaan seeraan alaa Itoophiyaa keessatti hojiirra akka hin oolle taasisuu qabu itti aantuu daayireektara Human Rights Watch damee Afrikaa Leetishiyaa Baadiris gaafatteeti jirti. Akka ibsichaatti mootummaan sirna haqaa sirreessaa jiraachuu kan himu ta'us hidhaan jumlaa fi namoota ilaalcha siyaasaa isaanii irratti hundaa'uun hidhaa jiraachuu Human Rights Watch fi dhaabbileen mirgaa namoomaa biyya keessaa biroo gabaasuu irratti argamu. Poolisiin Oromiyaa hidhamtoota siyaasaa humnaan dhabamsiisuu mana murtiitti osoo hin dhiyeessin tursiisuu maatii fi firoottaniin akka hin daawwatamne taasisaa jiraachuu ibsichi eereeti jira. Poolisiin Oromiyaa Abdii Rakkaasaa ajjeechaa poolisiitiin shakkuun erga guraan dhala 2020 hidhamee booda maatii fi abukaatoon akka hin daawwanne ogguree jiraachuu ibsichi addeesseeti jira. Hooggantoota adda bilisummaa Oromoo jaa immoo ajjeechaa Haacaaluu Hundeessaatiin walqabate adoolessaa 2020 keessaa kan hidhee ture yoo ta'u mana hidhaa irraa gara mana hidhaatti daddabarsaa akka ture Human Rights Watch ifoomseeti jira. Human Rights Watch ragaalee jiran akka maatii fi firoottan hidhamtoota abukaatoo fi hoogganaa adda bilisummaa Oromoo dubbisuun waraqaa mana murtii fi galmee yaalii ilaale jedheen poolisii Oromiyaa adeemsa seeraa cabsuu ifoomseeti jira. Akkaataa heerri biyyattii ajajuun hidhamtoonni siyaasaa mana murtiitiin bilistaan akka gadi dhiifaman taasisuu Human Rights Watch ministeera haqaa biyyattiitii fi yaamicha taasisuu ibseeti jira. Komishiniin mirgoota namoomaa Itoophiyaa haala qabiinsa qondaalota adda bilisummaa Oromoo mana sirreessaa keessa jiran irratti mootummaa naannoo Oromiyaa wajjin marii gaggeessuuf beellama qabachuu Addis Standard kana dura gabaasee tureeti jira. Komishinichi haala qabiinsa hooggantoota miseensotaa fi deeggartoota adda bilisummaa Oromoo mana hidhaa jiranii hordofaa turuu hoogganaa biiroo komishinii mirga namoomaa Itoophiyaa Adamee Jimmaa obbo Badhaasaa Lammeessaa yaadachiisuun gaggeessitoonni adda bilisummaa Oromoo torbataan ammas mana sirreessaa keessa jiraachuu ibseeti ture. Addi bilisummaa Oromoo qondaaloonnii fi deeggartoonni paartichaa seeraan ala hidhamaa jiru jechuun mana hidhaa irraa akka gadi lakkifaman gaafachaa tureeti jira. Lammiileen Itoophiyaa manneen hidhaa Suudi Arabiyaa garaagaraa keessatti argaman rakkoolee jajjabaa keessummeessaa jiraachuun himame. Lammiileen Itoophiyaa manneen hidhaa Suudi Arabiyaa kutaalee adda addaa keessatti hidhamanii jiran haala ulfaataa keessa jiraachuun himame. Hidhamtoonni Itoophiyaa manneen hidhaa Suudi Arabiyaa keessa jiran tajaajila namoomaa ogguramne haala ulfaataa keessummeessaa jirraa jedhan. Keessumattuu baatilee dhiyeenyaa haalli qabiinsa manneen hidhaa Suudi Arabiyaa adda addaa keessatti mul'achaa jiru akka rakkisaadha kan jedhan hidhamtoonni. Lammiilee Itoophiyaa kutaalee baay'ee dhiphoo ta'an keessatti daa'imman, dubartoonni ulfaa, manguddoonnii fi namoonni lakkoofsaan hedduu ta'an hidhamuun tajaajila nyaataa, qulqullinaa fi uffataas akka dhorkataman dubbatu. Akka hidhamtoonni Oromoo fi lammiileen biyyattii karaa dhoksaa ta'een ragaalee mana hidhaa keessa jiru baasaa jiranitti sababa haala qabiinsa ho'a yeroo olii wal qabate guyyaa irraa gara guyyaatti lubbuun lammiilee Itoophiyaa darbaa akka jiran himan. Erga marsaa kanaan dura haalli qabiinsa manneen hidhaa Suudi Arabiyaa sadarkaa addunyaatti saaxilame booda mootummaan Suudi Arabiyaa meeshaalee odeeffannoo kamiyyuu akka mana hidhaa hin seenne jabeessee to'achaa jiras jedhan. Akkasuma hidhamtoonni hedduun uffata malee mana hidhaatti kan darbataman yoo ta'u deeggarsa uffataa illee yeroo gaafannutti reebicha cimatu nurratti gaggeeffamaa jira jedhan. Kana qofa osoo hin taane obboloota keenya sababa haala qilleensaa fi dhibeelee adda addaa lubbuu dhabaa jiran akka yaalaniif yeroo gaafannutti nutti dheekkamu kan jedhan hidhamtoonni. Kanneen lubbuu dhabanis turtii sa'aatii 12 fi yeroo sanaa ol booda reeffa isaanii nurraa baasu kiraa isaaniis eessaa akka geessan hin beeknu jedhan. Dhumarratti qaama mootummaas ta'ee Oromoonni idil addunyaa cufa irra jirtan nuti naa dhaabbachuun rakkoo keessa jirru irraa akka nu baraartan jechuun gaafataniiti jiru.
جلی پریزیدنتی گومیدی موت سلام ایتوپیا دکتر کبجہ شیخ حجی ابراہیم تفاتین ہوگنم امریکہ کتاب الچین سیاتلتی ایملون حواس مسلمہ ولی والارگون ہمامے جلی دکتر کبجہ شیخ حجی ابراہیم تفاتین درفم پریزیدنتی گومیدی موت سلام ما مگالا فی فنے شیخ سلطان امانی فی استاز انجنر بدرو حسینی فی حیو تا امن تاکم بروس اف کیسا کبو سیاتل دا وچا جرا چو او ایمن مدے وبی فچون گبا سے جلی کن یرو سیاتل گیتی سمن ناو آتا سنی فی جرو قایون داون نایسانی حواس مسلمان چو پیاش جرو والارگون دی موتا والو بیا فی امتارت مرد چوفا کتے کندستونی سگنت چاب سنی چی جرو کنمالی سوگ گنتونی مسلمان لیو حواس مسلمان فلمن کننن حوگ گنتو تا حواس مسلمان کن رگاتو اسانی بے کم تکن نوفا کتے کندستونی سگنت چاب سنی چی جرو شیگت جی ابراہیم توفا گویو تم راس دورا یونیورسیتی اسلام امریکا Rakon negenya nando gambelati e fana dabalata motu marra kabar badu komisyen imirga namo ma Ethiopia beksise. Lita Ethiopia nando gambelati rakon alaten de garsa motu ma kabar badu komisyen imirga namo ma Ethiopia ipsabasein adese tijra. Nando lita Ethiopia tiar gamu gambela rakon negenya dalate wal kabate torban darbe dura ugura sochi ka u beksise titurte. Pumnoni negenya federala rakko kana tasgabbe su bobbon isani si ipsame ti ture. Ato male ango nani cha rakko dalate gadifagenya hin ipsine. Hammi namo ta ajje faman jadame si ifa intane. Gabasni adda dagaru lubu lamile kurni la kamandar bufi jira tonni ya doke sa jira chu ipsan. Ango nani cha ka amole ugasaste kan naga borisu ke sa koda kaba chumala sera ti aka diatan ugure ro darbe ke sa ti ka ame ti jira. Ato malay komisyeni mirga namo ma Ethiopia wa angkora dera gheja de irati ibsa baase tijra. Akala kosa Ethiopia ti baati chamsa kumala maafi kudashan jalkabe. Ana adda itanga jana mukesa tijra tato murasa gdu walit tibu insi egale titure. Kunisa tatama walit tibu insa sabati chewo odefade tijra jada. Walit tibu insi kunis ana adda itanga che ana gambilla ana gok akasuma magala gambilla ti babala chubekse. Baati chamsa kesa magala gambilla ti otikate namo nitor baje famu. Vikan nembro Muhammad Aunga Bafameti Ture. Kabine mbulchinsa motumma nanno gambela walgeye tatama torbandura taen akala kousa Ethiopia ti adole sa kurasadi barakumala maafi kurishan ra egale sochin uggura akaka ebekse ti ture. Bakke wambra magala ti dabalate halela warra watufi sababakanan lammile naga eddu ajjefamu komisyini mirga na Muhammad Ethiopia ebse ti jira. Ajje chanala midan kamar gaye buka ti akasmas kabeyni barbadaun komisyini mirgo chana Muhammad Ethiopia ebse baase naddese ti jira. Masa rakko nagenya li tabijati nanno gambela ti muda dekanan namon ni kurno talama ol ajjefamu fi libbaturba ol bukou komisyini mirga na Muhammad Ethiopia ebse ti jira. Godina harargelita ana burka lintu ganda kurfajra muti adole sakuralama barakumalama kurushan galgala urabesi lubuda immanshani obbasun lagahme. Godina harargelita ana burka lintu ganda kurfati da immanshan galgala saati kurulama falaka asota bachajrani urabesi shanan isani yubute fuda chunya chun himame. Awasina nicha gocha kanati baye kandalani fi gocha jihedu onne kanisan chapse batalumati olgaun warabesi cha urdafun adamsani ajjesun gara warabesi cha bakasun harka daimman isani murasa gara ke sabasun awalani tijru. Binensi kun jota murasa duras gudina le hararge nanno gara gara chi magala dirre dawa fi nanno finfinne chi bala hama kapsise tijra. Kana dura warabesi ba oromia gudina le hararge dada ke sati hawasa waliti madake ak hama datrutiti dimi tiba hama kanture otong. Baatile deenya asamo baadya kofoso intani hanga magala ti daimani fi namotum nandat nabadufan irrati mida kama fi lubu chima kapsi surrati argama.